Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Esselatu ve selamu ala seyyidil mürselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ubbaliyyen selama kasab eleyken zekanel adilsen ka ulemai ka ilmi rabbisini kellillin ka muşuguli ilmi inkamni ka dina kanak abdan karakul kullu rabbin gabbaran ka'ahiran argatan namni hamilek abdan insafan jechu haqamul iftani wan irra jirruuf tumsina jechu ummaletti wan angara keessan dubbadhu kana qalbii qulqulluun caqaftani wan haqa tahe qabattani jechu isinii dhaama dhiiraaf dubartii keessanillee wanni kun waan aadaan irra turre waan biyya keessa jiru waan shari'aa ta'uun isa barre maali jechuun malitti taariikha isaa diin kun akka inni irra dhufe rabbitu nabiyyii isaa ergee qura'aana buusee ma'aanii isaa hadiisa bayaana qura'aana sanii ibsa qura'aana sanii rasuulatti irkisee kaja'an rabbi kaja'e innaa naanu nazalnaa aleyka dhikra litubayyina linnaasi akka ilma namaatti ibsituuf jecha qur'aana sitti buufne je'e mithaalaa yoo isiniin jedhe amma waan salaataa keessatti aqiimu salaata jedha rabbiin keenya qur'aanatti salaata qajeelchaa sagadaa jedha aatu zakaata zakaa kennaa jedha kana ibsa salaata sanii zuhrii asrii maghriba ishaa'ii akkana rakaan hagana akkana ol godhatuun haga godhatuun attahiyyaan salaam kana ibsa isaa rasuulatti irkise alayhi salaatu wassalaam qaa'idaan qur'aanaa waa garii tafsiilan dubbata adda baasee dubbata akka faraa'idaafaa waan garii ijmaala godheetti jumlaatti dimshaasha akka amma isiniin jiru aqiimu salaata aatu zakaata ibsa keessa rasuulatti irkise akkasitti ja'a tooqiifan akka sanitti rasuulli irra nama dhaabe alayhi salaatu wassalaam akkaataatti salagadan akkaataatti sooman shahaadaa kana macnaasi'i arkaana islaamaa kana salaata sooma zakaata hajji rasuula nu bayyansa akkasitti irraa qabannaa wanni haraamilleen tun haraam je'e tun halaal je'e rasuula adda baase alayhi salaatu wassalaam asxaaban gizee san isaan dhaqqaban irraa fuudhanii warri asxaabaa dhaqqabe asxaabaa irraa fuudhee warri asxaabaa dhaqqabe katti aanu sanirraa fuudhee akkasiin ulamaa'in kun asrii zamana jirurraa walirraa fuudhanii tartiiban dhuga a'immaa afran achi aanu fa'a abii haniifaa dhageessan imaam maalik dhageessan imaamu shaafi imaamu ahmed jara afran dhageessan kana akkasi shari'ii kana taabi'oota isaanii achitti fuudhanii nama achi asi geessanii warri kutuba sitta'aa kakunoo Bukhaari, Muslim, Abi Daawud, Sunan al-Arba'a ka je'an kun kutuba al-ashara ka je'an sun akkasi fuudhanii dawwananii katabanii achirra wal barsiisuun ulamaan kaan irraa fuudhee haga zamana keenyatti amma ilaa yoomil qiyaamaa deemuu hidha. Shari'aan akkasi fuudhama malee ra'yiin hin ta'u mala dha'u wanni kun gaarii wanni kun qalbiin gaarii namaan jette. Shari'aa je'anii hin dalagatan waan qura'aanan irra dhaabbatan hadiisan irra dhaabbatan ka shari'iin tanaan ibaadaa godhe je'an malee wanni kun bareeddu jenneef biraa kaafnee godhuu hin qabnu
ega kana beshni bodan amma gabab tutti wanni an jarjara kana ke satti dubbatu khajelu walitti qabama maulida jecha namni walitti qabamu kana فقد تكرر سؤال من الكثيرين عن حكم الاحتفال هدمات غافين ولتك أبما مولدنا من ولتك أبما مر مولد النبي عليه الصلاة والسلام والقيام له في أثناء ذلك وإلقاء السلام عليه قلوا مولدك أنا من أبته سانكستي وان والقاس ان كيست ارغمك شرعي خلافو سندبن وان كان انتهن اللي وان نملي دلقو غاف مولدا سن اما باتر ربيع الاول نبي كيسر ابتلان عليه الصلاة والسلام اما اللي جوابت دبن لا يجوز gaafi teddummaati maulidni kunni shar'ii jimoo waan shar'ii keessa jiraa moo waan baasa bid'aa jecha gaafi teddummaati sanirraa jawaaba dubbanna jawaabni gaafii kanaa hin baqqa'u al-ihtifaalu bimaulidi rasuulii sallallahu alayhi wasallam walitti qabamanii dhaloota nabii kamajna jedhanii akkasi walitti qabamanii achitti wanni dalagan sun shar'ii miti jechuun jawaaban walitti qabamni birallee kan kana fakkaatu kan ijaa ibaadaatiin namni dalagu sun misaalii leeylii halkan shacbaana keessaa halkan mi'iraajaa jedhanii rajaba faa keessa jedhanii walli dalagan sun waan shar'itti hin jirre shar'ii rabbiirraa alaa baasaa jecha li'anna dhaalika min albida'i almuhdasati fiddiin baasa diina rabbii keessa dhufee faantuu jecha faantuu diina rabbii keessatti dhufte rasuulli alayhi salaatu wassalaam hin dalayne jechaaf waan kana maulida kan خلفائي الراشدون كرايساني قبل لاجئن خلفائي أفران سيدنا عبد بكر رضي الله عنه سيدنا عمر رضي الله عنه سيدنا عثمان رضي الله عنه سيدنا علي رضي الله عنه جركم شفتموا هندلايني وان كان قبان قباني هندلايني ورشارين اتكنمي أصدبرس جركانا في أصحاب تكاني tokko quban qaban jechaa waan kana mee qalbii ilaalaa namni kitaaba qaraatanilleen ka diinaa kana qabatanilleen qalbii ilaalaa jarri kun quban qabu asaaban rasuulaa ka rabbi radiyallahu anhu waraduu canhu je waan rabbi isaanii godhe jaalatanii rabbiilleen irraa jaalate dalagaa isaanii ka jee quban qaban jechuu waan isaan boodaa bahe rasuulli alayhi salaatu wassalaam hin dalayne khulafaa'in isa warriraa bakka bu'e hin dalayne walaa qayruu min asaabati namni khulafaa afran hin tahinilleen asxaaban kun kuma hedduun kalakkaa waan tokkoilleen hin dalayne inuun beekanuu inuun dhageenyehu walattaabicuuna lahum biixsaanin fi lquruuni ilmufadala ammallee warri jara san sahaabaa dhaqqabee jala yaa'e ka qarnii faarfamaa ummata laal qarnii wanni jedhaniin amata dhibba tokko keessatti warra argamaa tahee warra qarnii tokkoo jedhan amma hangi jiru sahaabaa sun qarnii tokko warri asaabaa san dhaqqabee arge qarnii lammeessaati dhibba lammeessaati warri warra san arge ka dhibba sadeessaati taabi'e jarri kun cuftinuu waan kana hin dhageenyellee hin dalahinillee jechaa shar'ii nabi muhammad keessa wanni kun hin jirtu wahumaa alamu naasi bisunnati
karaa rasuulaa isaantu nurra beeka. Kulafaa'ani raashinni sun asaaban guutuun taabi'oonni warri isaan dhaqabe, taabi'attaabi'oonni warri isaan dhaqqabe isaantu nurra beekaa karaa rasuulaa waakmaluu hubbanni rasuulillaa. Jaala rasuulaa taatullee isaantu nurra jaalataa. Takattaluu shari'aa isaanillee isaantu nurra takattalaa. Jarri kun hin beekamu guddaa hin dhageenye. Waqad sabataani nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam rasuula rabbiirraa ragga'ee jira. Man ahdatha fi amrinaa haadhaa maa laysa minhu fahuwa radd. Namni baasa baase diinaa keenya kana keessatti fahuwa radd. Marduud wanni sun raddeeffamtu inni baase akka mawlidaa kana baase akka istighaasaa namaan birmachuu namarra barbaadu nama du'ee ka jirurra barbaadu. Ka akkanaa kana yoo namni baase ammoo rabbi biratti waa arganna niyyaa jechuudhaati. Wanni kun ibaadaa waan rabbi jaalatu sawaaban barbaanna jedhanii yoo akkana fidan fahuwa raddu. Homaa deebifamaa inni isarratti jechaa irraan qeebalamu. Hadiisa biraa keessatti alaykum bisunnatii wa sunnatil khulafaa'ir raashidiina jedhe. Qabadhaa karaa kiyya kan rabbi biraa dhufeen kana. Qabadhaa wa sunnatil khulafaa'ir raashidiina karaa warri narraa bakka bu'e qajeeltonni sun qabatan san karaa san. Qabadhaa irra deema'a jedhan. Sunnaa kiyya jechuun ana karaa godhe jechaaf sunnaa ifitti hirkisa. Wasunnatal khulafaa'i jecha jaran maraxatee karaa nabii kana maraxatanii lamaa miti garaan sun. Karuma gartee rasuulli dhufeen san kan isaan maraxatan san adda wanni isaan baasan hin jirtu. Baasanii shari'aa keessaa waan shari'itti itti dhufee dalagan malee isaan adda karaa baafatanii hin jiru. Caxifii mugaayaraa kennaa warri naxwii jehu haga nisbaa haga karaa akka nama jaartii ifiitiin ilmaan kiyya ilmaan kee kana adaba goosisi adaba barsiisi misaali yoo jee ilmaan kee kana ilmaan kiyya yoo jee jarri tokko baam ilmaan sun kan walumaan horan saani sunnatii wa sunnatil khulafaa'i raashidiin. Karaa kiyya karaa khulafaa'ani sun maraxatan san qabadhaa jedhan adda addan jiru sunnaa nabiitiifi kan khulafaa'a. Al-mahdijiina qajeelfamoo min ba'diina boodan karaa isaan maraxatanii irra deeman san qabadhaa. Adoo isaan karaa nabiirraa goranii jara san hin takattallu jecha. Misaali adoo karraa goru argame isaan walirratti deebisan hin taatu jedhanii. Waan itti aadan tokko dalage hin taane kanaaf hin taane jedhanii adilla'an irratti deebisan akka keenya walii irraan dabarani. Hadiisa biratti ka je'ame hoo alaykum sunnatul khulafaa'ir raashidiina al-mahdijiina min ba'dii tamassakuu bihaa isii qabadhaa wa'udduu calayhaa bin nawaajiz a'oo booraatiin ciniinaa qabadhaa. Wanni as gara qarri fo'atu bikaan fuulduraa kanaa qaban nama harkaa futtaati. Kammoo a'oo boorootiin qaban nama harkaan baatu jechaaf nawaajisaan jira. Wa'iyyaakum fageessaa lubbuu teessaniifi wa muhdataa talquu. Warri guyyaa keessaa diina kana keessatti baheefis wal gayu irraa fagaadhaa jira. Misaali arabni ka jedhu iyyaa ka wal asad si sodaachisa siif leenci wal gayu leenci irraa fagaadhu jedha. Akkasuma muhdasaata umura amrii baasa shari'ii keessatti dhufe kan akka mawlidaa kan akka tawassula namaan ta'uu kana rasuulaa jedhii rabbi Sheekh Huseenii jedhii yaa rabbi Abdulqaadirii jedhii ka jedhan kana baasa jechuu. Kanarraa akka kunoo leencarraa fagaatanitti irraa fagaadhaa jechuudha. Fa'inna kulla muhdathatin bid'a wanni shar'ii fakkeeffamee namni taqarrubaan barbaadu kan fiidiidaa keessaa hujjaa hin qabne
bid'a je'aniin bid'aa jechuun baasa faantu jechuu wa kullu bid'atin dalala wanni bid'aa ta'e cuftisii jallinnaa je'an dalala badii jechuu kullu bid'atin kullu bid'ati irkise nakiraa ma'rifaa je'ee waa dubbata warri naxwii ka lugaa beeku kulluun kun mubaaf bid'atinitti kullu bid'atin takka takkaan isii ka takkaillee dhalati irraa dhaafne dalaalaa jira kullu bid'atu dalaala misaali akka isinuu beeytanitti kullu nafsin kulli lubbu'u daa'iqatul mawti jedhan tarraa haftu hin jirtu kullu nafsi takka takkaan lubbu'u daa'iqatul mawti kullu bid'atin kullu bid'aa takka takkaan isii tanagaa qabdu hin jirtu baasa jechuudha.